Ummatni Oromoo ummata gaafa Afrikaa irratti argaman keessaa baay'inaan saba guddaa akka ta'e ragaaleen ni mirkaneessan. Oromoonni qubsuma lafaatiin kaaba baha Itoophiyaa irraa kaasee hanga giddu galeessa biyya Keeniyaa fi lixa biyyaatiin hamma Suudaanii hanga baha Soomaaliyaatti ummata qubatee jiraatudha. Ummatni kun afaan ofii tokko kan dubbatu kan qaban yoo ta'us inni kunis garee kuush bahaa keessaa harramadamu. Akka ragaaleen qorattoota hedduurraa argame mul'isutti immoo sablammootaaf ummattoota Itoophiyaa keessa qubatee jiraatu keessaa ummanni Oromoo bal'ina lafaatiinis tahee baay'ina sabaatiin hangafa ta'uudhaan beekama. Ummatni Oromoo ummata qarooma sirna dimokiraasawaa fi falaasama mataa isaanii qabu yoo ta'u, falaasama sabni biraa kan namni muraasni qarooma mataa isaa ummatatti jijjiiruuf yaalee osoo hin tahin qarooma asaasa waaqaarraa argame jedhanii amanan. Akka waaqni ummata barsiisee ummanni Oromoos jiruuf jireenya isaa keessatti fuula guddaa qabatee ittiin jiraachaa ture galmeeleen seenaa kan agarsiisan. Oromoo jechuun qulqulloo argite walaabummaaf bilisummaa maaniin taatiyoo ati jette dhugarra ka hundooftu kan jarjarree kasabuu fi callallaalle seeri sun sabisa callaaf hin tumamini hamaan ta'ee warra sablammiitii fi bineensalleef waan addacheerri jira cufaaf tumame ka ta'e akkasiin ka jabeessitu ammoo Oromoo jechuun tokko malee wanni addaan maani jedhaniin jirtu. Ummatni Oromoo ummata sirna dimokiraatawaa ittiin bulmaata qabaachuudhaan beekamu yoo ta'e inni kunis sirna gadaa jaamuudhaan beekama. Sirni gadaa jalqabbiin isaa yooma akka ta'e ragaaleen sirriitti agarsiisan hanga yoonaa argamullee baatan. Sadarkaalee adda addaa keessa dabree ijaarsa qindoomeen ittiin bulmaata namaa sa'aaf waatimaatiif ta'uu akka ta'e dhugoomee jira. Nama qofaaf miti bineensaaf illee biqiltootaaf illee waa hundaaf seera mataa isaatii kan qabu sirna akka galaanaatti ilaalluudha malee yeroo gabaabduu keessatti dubbannee hin dhumti. Asirratti waan bir darbuu hin dandeenye gogeessa lama bir darbee gogeessa tokko keessa jiru gadaa akkasumas lakkoofsa irratti agartan kan gadaa dagalee yaayyaa abba gadaa kun tokko keessa inni gadaa irra jalqabee gadaa dagalee yaayyaa kan maqaa dagalee inni lallabinaa jaarsi wayii. Maqaa warri itti baafatu malee kan dhibiin lallabnanii maqaa dagalee lallaban guyyaa jalqabaaf roobina irra dagalfatu gaafas. Yoo roobina irra dagalfatu roobu barbaadaaf socho'uu jalqabu babal'inni uummata Oromoo achirra jalqabu. Jaljilo ya Lemojila Jaljilo ya Lemojila Gadang gada garaya Lemojila Gada mochi garaya Lemojila Gada guye garaya Lemojila karri garaya Lemojila karri garando seya Lemojila arri nenchando seya Lemojila nenchifike ya teya Lemojila Sirni gadaa hambar kumeelee hedduu lakkoofsisee kun eega hundeeffamee gadaa gadayyoo galgaloon dura bara dheeraa qabaachaa turuusaallee ragaaleen ni agarsiisan. Bu'aa ba'iiwwan hedduu keessa dabreetis abbaan gadaa gadayyoo galgaloo bara 1457 hanga bara 1464tti deebisee ijaaruutti waggoota 72f gargar citee ture. Sirni itti bulmaata ummata Oromoodhaa baroota dheeraa lakkoofsisuu danda'e kun erga bara 1457 deebi'ee ijaaramee as waggoota 560 kan lakkoofsisee yoo ta'u isa kana keessattis abbootiin gadaa 70 dabranii jiran. Sirni bulmaata ummata Oromoo gadaa kun aadaa hariiroo waa cufa waliin qabu waliin jabeessee ijaaruu danda'e achi asitti Oromoota Booranaa birattis gogeessa baalli nagaa walitti dabarsanii laachuudhaan dimokiraasii addunyaan teenya arra ittiin dhaadattu kanaaf isaan warra jalqaba ittiin bulaa turan tahuu mul'ifatan. Beekamtummaan argame kun gaariidha waan nama jajjabeessuudha. Beekamtummaa kana argachuuf yeroo dheeraadhamaan amma bara 1960 kitaaba baay'ee tokko gaafa laalte nama Jarmanii Alendroof jedhamu tokko Oromoon waan tokko waan
addunyaa kana gumaachu waan biyyattii kana Itoophiyaadha gumaachu tokkollee hin qabu. Inumaayyuu ka qabu saniyyuu jalaa balleessee jechaa turan. Akkas jedhee barreesse namni kun. Sana booda waggaa 3 ture Asmaroo waa'ee gadaa barreesse. Waa'ee gadaa erga barreessin booda dhimma gadaa kana wajjin wal qabatee waan hedduu iccitii hedduutu bahe. Kana keessa egaa gadaan beekamtummaa argatee hayyoota biratti jechuudha. Beekamtummaa argatee qorannoon adda addaa irratti gaggeeffamuu malee guddina hagana jedhamu hin argisiisne. Dhaqeetu warruma barate san biratti beekumsa argachaa ture. Amma garuu erga dhiyoo kana haa jennu 2000 asii kaka'umsa haaraatu uumame. Kaka'umsa haaraa kanaan gaafiin uummataas namoonni qajeeloonis keessa galuudhanii gadaan akka yuuniskootti galmaa'u godhan. Erga gadaan yuuniskootti galmaa'ee inni beekamtummaa fideef. Sanaan ala garuu amma hundumaa karaa hundumaan iyyuu qorannoon irratti gaggeeffamaa jira. Fakkeenyaaf amma gama fayyaatiin amma kan gaggeeffamaa jirudha. Gama qorannoo fakkeenyaaf hawaasummaa yookiin immoo akkamitti welfeerii yookiin yoo qabeenya walqixa hira kan jedhu ani mataa koon irratti hojjedheen jira. Lammaffaa immoo diinagdee irratti falaasamni gadaa keessa jiru maal fakkaata kan jedhu ani mataa koon hojjedheen jira. Namoonni biraas amma fakkeenyaa fi astiroonomii irratti dhaha jechuudha. Dhaha Oromoo irratti maal akka fakkaatu hojjetanii yeroo har'as kan dhiyaate argiteerta. Ilaalchi addunyaa maal fakkaata kan jedhus akkasuma hojjetamaa jira. Dubartii wajjiniin qabu mirga namaa wajjiniin karaa hedduun namni hedduun irratti hojjechaa jira amma. Kanaafiyyuu guddina guddaa argisiisee lammaffaa immoo Oromoon dhuguma waan addunyaadhaaf gumaachu sana argineerra. Amma homaan qabu waan jennu sun waan hedduu akka qabuu fi waan hedduu akka gumaacha irraa barree jirra. Algaan jira reeroo akkuma beektu kana akkuma laallu kana baay'ee mishaadha. Baay'ee namatti tolti gali naman gootu. Kanaafuu baay'ee hawwituudha. Bakka teechuma abbootii gadaa baay'ee walitti kennituu fi bakkuma fuuldurarree bakka turizimii biyya alaatirree dhufee allaalu. Gaarreeliin marfamtee jirti. Muka adda addaati jira. Lafti ishee bareedduudha, bakshaadha. Kanaafuu baay'ee nutti tole. Qilleensi isheetirree akka bonaa oduu ta'u qilleensi isee amma qilleensa gaarii irra jirti jechaadha. Gadaan uummata Oromootiif maali? Gadaan uummata Oromooti baay'ee dimokiraatii uummata Oromoo sirna harkaan wal fuudhee bulchiisa jechaadha uummata Oromooti. Oromoon waggaa 8 sirna isaa bakka 8tti aangoo bakka 5tti miseensa gadaa 5 fuudhee waggaa 8 aangoo isaa kennaa jechaadha. Ittiin wal bulchuu jechaadha. Kanaafuu ilmaan Oromooti gadaan waa'ee sirniisa bulchiisa dimokiraatii bu'uuraa jechaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya amma ardaa jilaa akka jirru reefu isinitti himnee jirra. Amma immoo galma keessa jirra. Sirni baalli wal harkaa fuudhinsa 71ffaa Oromoota Booranaa biratti akkanumatti baalli walitti hin kennan galmaatu ijaarama. Galmi akkanaan keessa taa'u jiru kana. Galmi gama naagaditti argamu gara harka bitaa kiyyaan gaditti argamu kun kan abbaa gadaa Haariyaa Kuraa Jaarsoo yoo ta'u inni ani amma keessa taa'aa jiru kun immoo kan bokkuu isaati. Mooluu boruu nama jaamudha. Kanaafuu galmoota akkanaa ijaaraniiti sirna baalli wal harkaa fuudhinsi kan raawwatamu. Rama
Manni Oromoo Boorana keessatti waggoota dheeraadhaaf wayita jiraatan sirni gadaa ummata Oromoodhaa ittiin bulaa turan kun haala akkam keessa qaxxaamuree sadarkaa kana isa je'eef ragaaleen jiran akka mul'isanitti yoo ta'e. Abbaan gadaa Gadayyoo Galgaloo osoo deebisee sirna gadichaa addaan citee ture ijaaruu isaatiin dura waggoota 72 Oromoonni Booranaa gadaa malee jiraatan. Bara abbootii gadaa 70 jiran kana yoo baay'isne ilaallu waggaa 560 kan ga'u yoo ta'u bara 1457 dura turan 72 addaan citan san yoo irra idaane toora waggoota 632 dhaquu dandeha. Kanarratti waggoota 183 abbootii gadaa 22 addaan cituu isaatiin dura sirnichaan tajaajilaa turan san yoo irra idaane toora waggaa 815 ni dhaqacaan. Aadaan Booranaa akki dagaadduun Booranni aadaa dhalootumirra jalqabe nami ammaan tanam abbaa gadaa ta'e baalli fuudhu kun dhaloota irra dabballe ilmaan kormaa jedhan. Dabballe yoo inni dhalate warra baaniini butume duubatan dhura mata dhaloota irra naadani walumaan guddisan guddate mataan dabballeen elellaan mataa irra qabdi tunin mataa kam dhalatteen qabtak irra naadan yoo isiin guddatte amme geri dabballe sun guduruu buufachuu geet yoo abbootiin mataa akaakowwan mataa buufattu gadaa mojjii akaakowwan mataa buufattu ammoo dabballeen sun guduruu sun buufatti in gubbisan achiin duub gammeetti tolchan gammeen duub amma nyaachis nyaat abbootii irra abbootii lubaa cufirra sangaa qalatti tanaan duub goodiyyaa jedhanii ammallee akkuma haa wal argiyyaate sangaa qalattee abbootii irra gana goodiyyaa jedhanii gammetan buufatti yoo gammetan buufatteen duuba kuus taate kuusaan duuboo raabomaan duub gada kura jaarso qara raaba am gada Uyyo gobba qargada amyuub aadaan Boorana warri sun lachuu warri sun cufti nami baalli walirra fuudhu abbootii gadaa kun cufti dhaloota irratti dabballe akkas dabballumaan duub guduruu tayyoo buufatti in gubbisan maqaa baasan aadaan Booranaa akkas amma nami akka guyyoo gobbaa kunin baalli yaqen odaa labul durana amma aadaan inni is eegattu gadaa mojjita gadaa mojji kallacha gana mataa buufata mata buufateen duuba jaarsu guutuu mataa irra hin qabne dhani Booranuma malee silaaftuu nami durii ayyuma malee amba aadaa cufee qixeeffatee keessa baay'achuu eegi mataa buufate. Sirna gadaa ummata Oromoo biratti namni tokko akkanumaan lafaa kee abbaa gadaa ta'uu hin danda'u. Sadarkaalee abbaa gadaa ta'uudhaan duratti keessa hulluuqanii dabruudhaaf nama dirqisiisaniitu jira. Isaan kana keessa aadaa sirna gadaa tan ilmaan kormaatiin deemtu jalqabbii asii isa dabballee ijaamuudhaan beekamu yoo ta'u sirna dabballee aadaa Oromoo Booranaa ijoollee waliin guddisan keessaa isa tokko waan ta'eef sirna gadaa Booranaa akka ijoolleen kannaa waaqaa taatee amanan. Sirna aadaa Oromoo Booranaa dabballee yookaan daa'imman tokko odoo ijoollummaa keessa jiru waan jiila aadaa kan akka elellee fi burraanii mataa irratti miidheeffatee aadaan dabaalamee guddata. Umriin ijoollummaa kun bara dhalootarraa jalqabee keessattuu waggaa tokkorraa hanga waggaa 8 isaan jiru kan hammatu yoo ta'u bara ijoollummaa isaanii maatii waliin tooruma gandaatti akka dabarsan taasifama. Gaammee xixiqqoon dabballummaatti aantee sadarkaa lammeessoo irratti argamti. Sadarkaa kanatti warri duraan dabballee turan tika oobaa warra isaanii keessatti hirmaachuu waan danda'uuf jecha qe'ee keessaa fagaachuu ni danda'an. Kana wal qabatee kunuunsa dabballummaa keessatti godhaniif sirna gaammee keessatti waan laafaa dhufu fakkaata. Sirni ijoollee kuchuu sirna gaammee yeroo tokko waan ta'eef jabeenya qaama isaanii wal fakkaata. Kanaaf sochiin isaaniitiis walumaan kan ibsamu ta'a. Duuba sadarkaan ittiin aanu kuusaa jaamee isa beekamuudha. Kuusaa ta'anii walitti yoo dhufan aadaa guddaa adoolaa jahanii fi bokkuu jiilatan jaameeti moggaafama. Sirna kuusaa keessatti qeerroo waan ta'aniif
yookaan dargaggeessa ja'amanii waan laalaniif loon dabalatee beeyladaalee garagaraa tiisuu akka danda'an taasifama. Namni jireenya kana keessa qaxxaamuree dabre itti aanuudhaan kan ta'u dooriidha. Duroomiin bara raabni galma daannisu dhaabee daannisa muratee abbaa ilmaanii ta'uu irraa jalqaba. Bara sun gadaalleen dabballee gubbifatee gaammeetti waan dabraniif warri gogeessa itti aanuu dabballee guddisuu jalqabu. Baalli walitti dabarsan gama liibaniitti ardaan qaallichaa dooyyootti daannisa waan muratuuf doorri dooyyoo jedhaniitis qaallicha yaaman. Akkana jechuun daannisa hooliyyee muratee dooyyootti gala jechuudha. Bara umrii jireenya sirna gadaa keessatti bultii itti ijaaruu danda'an akka ta'es ni hubatama. Akkuma beekamu sirni gadaa uummata Oromoodhaa waggoota dheeraadhaaf tajaajila itti bulmaataa laachaa fi ture kun har'a bifa haaraan qindoomee ijaaramee sadarkaa idil addunyaattis beekamee uummanni Oromoo bahaadhiyaa kaabaa kibbaa aadaasaa deebisee ijaarrachuu danda'ee jira. Sirna gadaa uummata Oromoo keessatti namni qaxxaamuree dabre hubannoo gahaa fi barmaatilee hamaa fi tolaa adda baafatee taligaa jiruuf jireenya maatii fi addunyaallee hubatee falaasama sirna gadaa keessattis dammaqinaa fi hirmaannaa ol aanaa qabaatee bahachuu danda'a.